Maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaanii fi araarri, jaalallii fi eegumsi Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bakkaa fi lafa jirtanitti isin hundumaaf haa ta'u. Akkam jirtu obboloota koo hafuuraa kanneen gumii gaggeessitoota waldaa qilleensarraa jalatti argamtaniif carraa sagalee kana dhaggeeffachuu kan argattan hundi. Nagaa keessanii, jiruuf jireenyi keessan, baatiif galli keessan, walitti dhufeenyi Gooftaa wajjin qabdan eegamaadha. Anis maatii koo wajjin nagaa guddaan qaba. Inni nagaatti nu eege Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Akkuma beekamu barumsa mala hiikamsa macaafa qulqulluu jedhu waliin barachuu eegallee amma barumsa kutaa shanaffaa bira geenyee jirra. Barnoota kana qixaan xiyyeeffannootti laachuudhaan dhaggeeffataa, barumsa guddaa irraa argataa, waldaa keessaniifis qixaan share gochaa, obboloota keessaniif share gochaa akka itti fayyadaman gochuutti akka jirtan, isinis bu'aa guddaa irraa argataa akka jirtan abdii guddaan qaba. Inni haala mijataa kana nuuf uume Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Warreen barnoota kana hordofan baay'een isaanii hojii baay'ee namatti tolu, hojii boonsaa hojjetaa akka jiran bira ga'een jira karaalee garaa garaatiin. Yeroo boqonnaa isaanii yeroon jedhu hirriba isaan irraa sa'aatii qaban seef gochuudhaan irra deddeebi'anii dhaggeeffachuudhaan yaadannoo qabatanii wanta sagaleedhaan dhagaan barreeffamatti jijjiiranii ol keewwataa akka jiran, namoonni baay'een immoo sagalee kana bilbila isaanii keessaa akka hin bannetti miimoorii haaraa bitachuudhaan barnoota kana qobaatti walitti qabataa akka jiran karaalee garaa garaatiin dhaga'aan jira. Gooftaan maccaa bara isaanii haa eebbisu. Hubannaa kana inni isaaniif kenne ittuma caalchisee hubannaa baay'ee isaaniif haa kennu jechuun barbaada. Egaa obboloota kan koo ga'uma kanaan hunduma keessan nu dadammaqsuun barbaada. Kun baay'ee kan isin fayyadudha. Har'a irratti illee xiyyeeffannoo guddaatti laachuudhaan yookaan bu'aa guddaa akka barnoota kanarraa argattan isinitti fakkaate mul'achuu dhiisuu yoo baate illee guyyaan baay'eetti dhimma baatan jiraachuu waan maluuf tasgabbaa'aatuma dookumentii kana bira keewwadhaa, irra deddeebi'aas dhaggeeffadhaa. Waaqayyo sababa alatti barnoota kana lafa jirtanitti haala keessa jirtan keessatti akka isin qaqqabu hin goone. Waaqayyo beekadha. Aniif isin har'a keenya beekna. Waaqayyo immoo boruu keenya beeka. Waan bor ta'uudhaaf jiru hundumaa hin beeka. Lafa ittiin si ga'uu barbaade, eessa akka si dhaabuu barbaade Waaqayyo hin beeka. Kanaaf haala atamma keessa jirtu keessatti Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kana si hidhachiisuu barbaade. Namoonni baay'een wangeela keessattis addunyaa kanarratti illee dhiibbaa gurguddaa uuman namoota lafa onaatti leenjifamanidha. Waaqayyo nama kaayyoo tokkoof gaafa qopheessu, Waaqayyo karoora tokkoof gaafa nama qopheessu gara lafa onaatti baafata. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni waa'ee cubbuu keenyatiif du'ee nuun du'a oolchuudhaaf gara biyya lafaa dhufellee gara biyya yookaan lafa onaatti deemuudhaanidha. Fuula Waaqayyootti illee kadhataa, seexanaan illee qorama sana hundumaa dubbii isaatiin moheeti gara ergama isaa isa xumuraatti kan dhufe jechuudha. Musee yoo fudhattan waggaa 40 lafa onaatti dabarse jechuudha. Yoseef yoo fudhattan biyya ormaatti gatii baay'ee kaffaleetti kan inni piraayim ministeerii ta'e. Namoota baay'ee isiniif kaasuu hin danda'a. Kan akka Daani'eel muummicha ministeeraa ta'anii namoonni biyya ormaatti dhiibbaa uuman lakkaa'een fixu. Kan akka Izraa, kan akka Nahimiyaa, kan akka Zarubaabel, kan akka Iyyaasuu isaa lubicha jechuudha. Baay'ee isaanii yoo ilaaltan Daawitillee yoo fudhattan lafa onaatti bosona keessattidha. Waaqayyo Gooftaan macaa leenjisee kaayyoo guddaadhaaf kan baase. Baay'een keessan amma haala mijataa sadarkaa namatti tolurra jiraachuu dhiisuu ni maltu. Garuu immoo boruun keessan guddaadha. Waan guddaatu isin eeggata. Akkuma Iyyoob boqonnaa 8 lakkoofsa 7 irratti jalqabni kee gad deebi'aa yoo fakkaate illee dhumni kee baay'ee guddaa hin ta'a jedhu. Dhumni keessan baay'ee guddaadha. Waan guddaatu isin eeggata. Kanaafidha Waaqayyo Gooftaan macaa haala amma keessa jirtan keessa kan isin kaa'e. Isinitti haa tolus, isinitti haa badus. Waaqayyo Gooftaan macaa waan guddaa isinirraa qaba, akeeka guddaa isinirraa qaba. Kanaaf karaa kootiinis haa ta'u, karaa obboloota keessan dhiiraaf dubaraatiin dubbii Waaqayyoo isin ga'u, ergaa isin qaqqabu seeraan qabadhaa, ittiin qoosinaa. Sima tokkoof dhaggeeffattanii sanaan booddee moobaayilii keessan keessaa dileet kan gootan osoo hin taane carraa Waaqayyoo isiniif kenneen waan baay'ee bitachuu akkuma dandeessan haal wantoota dookumentii kana ittiin ol kaawwachuu dandeessan wantoota ga'aa bittanii tajaajila karaa koonfiraansii isiniif darbu, waldaa keessan keessatti isiniif darbu, gorsaawwan garaa garaa isiniif darbu seeraan kaawwadhaa. Torbee kana obboloota toora kanarratti illee yoo ta'uu baate gorsi baay'ee laphee koorratti dhangala'aa ture. Gorsi baay'ee isin fayyaduu danda'u, obboloota akka keessanii fayyaduu kan danda'u qixa hedduun keessa kootti baay'ee dhangala'aa ture. Baay'ee dhangala'aa ture. Kanaaf gorsa qofa lallaba kan of keessaa hin qabne waraabee toora Waaqayyoo haala isaa mijeessetti gadhiisuudhaaf baay'ee yaadatan jira. Waldaan keessatti tajaajilu haa ta'u dirree isaallee ammallee hin filanne. Egaa otoo hin beekiniin bifa gorsaatiin keessa gale dhiifama. Amma gara barnoota keenyatti deebina. Barnoota keenya kutaa sadaffaa fi kutaa arfaffaa keessatti adeemsa hiikamsa macaafa qulqulluu sadan keessaa isa tokko irratti xiyyeeffannee ilaaladha kan nuti dhufne. Innis gadi fageenyaan ilaaluu isa jedhu irratti xiyyeeffannoo guddaa itti ilaannee ilaalaa turre jechuudha. Wanti nuti ilaaluu qabnu waan baay'ee akka ta'e kutaa darbe keessatti bareechinee kaafnerra akkuma irra deddeebi'ee dubbataa ture ammas duubatti deebi'een kaasu irra deebitanii yaadachuu yoo barbaachise dookumentii isin harka jiru irra kaasati irra deebi'aati dhaggeeffadha. Har'as gadi fageenyaan ilaaluu isuma jedhu irratti xiyyeeffannee kan dubbannu ta'a. Gadi fageenyaan ilaaluu kutaa kana keessatti nan xumura. Barumsa kutaa ja'affaa keessatti immoo adeemsa hiikamsa macaafa qulqulluu keessaa isa lammaffaa yookaan hiikuu isa jedhutti kan dabarfannu ta'a. Mee Waaqayyoodhaan waliin kadhannee gara barnoota keenyatti hin ceena. Rasprele becelebe cantos sekrele bele bele bediara laba jantara laba laba dias. Hallelujah. Urra janana hatu sekrele bele bedia. Woo! Ilati kamando gababa diara bajeno moshidi gando. Egralo di bagandias prejekendias eleveni mirishidi bigas. Hallelujah! Hiravahadus kremaya lodahmandos hiribigilibigandos Ebradina mastekla jeni prasha aludamandosia Hevenda ebebegenia sakupar da jilibigania Ronda ana junis prekla veni di bigas prejokania Helevene mejeni ribibigas salora la bahadunia Vaatu penias keldanini shikipia Oh, hallelujah. Televenis pri kalandos pri jani dibigas pro lavona siponia. Oh, hallelujah. Hemanda hadur da hikiminda spre lejene medias. Wapayo danir kilainda spra komandola shidigasia. Avento priganos ple impar de ikapunias pro jakinia evre shelebedi paistriklandos. Baba, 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 Holy Ghost, Madri di Viglasi Prishipinimosia. I invite you on my life. I invite you on my friend life. Pregatosi prijirigandos. Hatu pre kakumandoshi prijikia. Avilanda isi pre inkanturi shiribi gasporol daika impre chaini midibi gasa. Oh, hallelujah! Mama, mama, yalura ababakehemon dalgahika musa. Jele mere chene mere bebe ganta sakla porra babadia. Vatre kemona mama adur daiklanda shiponia. Setra inda ila inda baini kamba ababa gandu sikrupando rishebe begasa. Vanana mama madonna matula adunta ka ababa banda kirampa jeltani misteria. Heleveni idibigar dashi Cambodia. Mayele bendora bagaduntas klampera adinamanda aladona bocha. High Street Clara bojantu pribigasi prijilibigasa. Havana bajana maya. Makandus krampoya tushipa endari shikamon tilis prijakinia. Baba, Ababaa ababaa elendasikaamiya wandriilipiiniya abrechikaam poraashiribigaldariribiganaamondas Rela borra shiribiga seponi alabade. Jentarra mandara labadi debeka inasti krichi dibikasa. Sorry obboloota kan koo barnootaaf akkan akkas ba'e barsiisuudhaaf akkan dhufe nan dagadhe anoo Hafuurri Qulqulluu gara kadhannaatti na gaggeessaa jira. Helestarii dajji kamandos jala diyaasa yoo jaalala keessan ta'e baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja, iddoo isiniif hin qaba. Bu'aa akka argattanis fayyadamoo akka taatanis dheebuu kan kooti. Please randa sikri jakinia latindo ispanjo hepor rashiyaas barsiisi yoo naan jettan humna Waaqayyoo natti dhaga'amaa jiru, humna Hafuura Qulqulluu natti mul'ataa jiru, harka Waaqayyoo ofirratti argaa jiruun barnoota kanatti ufee barsiisuu hin danda'u. Duubatti deebi'uus immoo hin danda'u. Sababni isaa Waaqayyo sababaan alatti akkan kadhadhuuf gara laphee kootitti hin finne. Laasendirigilaandoo jahatur baayigilda inamantus prijakiya kottaa yaada keessaa walitti qabadhaa. Hafuuraan ta'a. Waaqayyoodhaan hin kadhannaa. Hin dhumu barnoonni, borus hin barannaa, iftaanis hin barannaa. Isaayyuu yoo Waaqayyo nu gargaare malee beekumsi guddaan jijjiirama jireenya keenya irratti hin fidu. Beekumsi ayyaana Waaqayyootiin hin daangeffamne, beekumsi hafuura Waaqayyootiin hin utubamne eessanuu nu ga'uu hin danda'u. Laatokiilaa Rashiidii Bigaasa sirumaayyuu ani xumura irratti isiniif kadhadha jedheen malee beekumsa qofa isiniif kennee isin biraa deebi'uu hin barbaadu. Humna isa barattan galamaan akka geessan, hojiitti akka jijjiirtan isin gargaaruu danda'u. Humna Waaqayyoo irratti isiniif kadhachuun dharraa kooti. Holaastirii Kaappooniyaas guyyaa kaleessaa waa'ee humna Waaqayyoo, waa'ee dibata Hafuura Qulqulluu isa jedhutu keessa kooti wacaa ture. Laasidii Bigaasaa Tireenjaa Labadiyaas callisee gara daqiiqaa 27 sagalee kanaan waraabee kadhataan ture. Afaan Amaariffaatiin kadhataa ture malee jechuudha. Laayise Kaampoo Sitrii Libigaayini Mirdashe Paatola Maarda Hikabooya mee Waaqayyoodhaan hin kadhanna ammas fuula Waaqayyootti dhiyaadhaame. Waaqayyo dubbii barbaadaa jira. Maal gochuu akka barbaade naaf hin galle. Hafuurri Qulqulluu yeroo kana keessa maal gochuu akka barbaade naaf hin galle. Saantrii Kilaadaa Peejaana Rashudii Bigaantos Holotos Piriipindiyaa Labagaadiyaas Maayijeeroo Kaamanduusi Jaliidiyaas. Hallelujah, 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 hallelujah. Hevene medigalatus prekladias gentri libigini magandos mee santra lalabadana mandosya mee kadhadhaa Waaqayyoon, mee fuula Waaqayyootti dhiyaadhaa. Hafuuran ta'ame, hafuuran ta'ame, hafuuran ta'ame. Jala mastir kilaafooriyaa laboodiyaas reejeene meediyaas. Hallelujah, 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 hallelujah. Yaa irree Waaqayyoo, yaa humna Waaqayyoo, toora kanarratti isin barbaada. Obboloota kan koo dhiiraaf dubaraa, warra fagoof dhiyoo jiran, warra haala mijatuuf haala hin mijanne keessa jiraniif isin barbaada. Harka keedha. Caba namaa kan wal'aanu harka keedha. Iddoo kufanii kan nama kaasu. Laasepree jeekeeniyaas. Kanaaf ilaa ijoollee kee irratti harki kee harka Waaqa jiraata lafa jiranitti haala amma keessa jiran irratti isaaniif haa ta'u. Ilaa irreen kee irree Waaqa ulfinaa lafa jiranitti isaaniin argatu. Laasikrii jiikal duniyaa mostara labeda. Ilaa waa'ee guutama Hafuura Qulqulluu, waa'ee dibataan kadhadhaa. Helediisa kirandoo biigala borde. Waa'ee humna keetii hidhatanii ba'uun kadhadhaa. Yaa Waaqayyo gooftaa, lafa kufanii kan isaan kaasuu danda'u hafuura keetii. Caba isaanii wal'aanuu kan danda'u hafuura keetii. Yaa Waaqa, dhukkuba isaanii buqqisuu kan danda'u, gadda isaanii gammachuutti jijjiiruu kan danda'u, Waaqayyo wallaaluma isaanii keessaa buqqisee beekumsaan sammuu isaanii guutuu kan danda'u. Heetirii kilaastirii jeel daayinii migaandoo daangeffamuu isaanii irraa kaasuu kan danda'u, joonjoo isaanii irraa kaasuu kan danda'u, dhiphina keessa jiran keessaa butee kan danda'u, baasuu danda'u harka namaa miti, harka lammii, harka dhiigaa, harka firaa miti, harka keetii yaa Waaqayyo. Amma harki kee harki Waaqa jiraata lafa isaan jiranitti isaan wajjin haa ta'u. Please haala keessan jirtan keessatti mee yaada keessa walitti qabadhaati fuula Waaqayyootti kadhadhaa. Waaqayyo dubbii barbaadaa jira. Waaqayyo sa'aatii kana keessatti waan hojjetu qaba obboloota kan koo. Hemendrii diges anaaf haaraa ta'uu danda'a. Anaaf itti yaannee ta'uu danda'a. Siif itti yaannee ta'uu danda'a. Siif tasa ta'uu danda'a. Anaaf tasa ta'uu danda'a. Waaqayyo garuu itti yaadee waa godha malee Waaqayyo bira tasa kan jedhamu hin jiru. Akka dingataa kan jedhamu Waaqayyo bira hin jiru. Waaqayyo gooftaan macaa waan yaade qaba. Waan akeeke qaba. Heeteessa har'a waan sirraa cabsuu barbaade qaba. Har'a waan sirraa kutuu barbaade qaba. Har'a kallattiitti si baasuu barbaade qaba. Har'a wanta dabarsee harka keetti kennu. Barbaade qaba. Heeletee keemandoo sikrijii kilaara massa. Meetaloora digantooriyaa mee hafuura keessa ta'a. Yaala diina montara laba diyaasa. Mee waa qoruu dhiisate hafuura keessa ta'a. Jilimiin kaayila pirengatuur dashidii gassappiyaa. Yaa irree Waaqayyoo, yaa humna Waaqayyoo, yaa harka Waaqayyoo, amma harki kee harka Waaqa jiraata. Obboloonni koo lafa jiranitti, haala keessa jiran keessatti isaaniin argatu. Amma ibiddi kee ibidda hafuura qulqulluu, amma humni kee humna hafuura qulqulluu tokkoon tokkoon isaan irra haa buufatu. Humni waanjoo cabsu, humni hidhaa hiiku, humni haala keessa jiran keessa bitee isaan baasu, humni kee humni Waaqa jiraata amma isaan irra haa buufatu. Shekraan daalaa barraa diiganaa moosaa, humni wangeela hojjechiisu, humni dubbii wangeelaa akka labsan isaan godhu, humni mandara seexanaa akka diigan isaan godhu, humni du'aa akka du'aa kaasu isaan godhu, humni jaamaa ija akka banu isaan godhu, humni isaaniin darbee dinqii hojjetu amma isaan irra haa buufatu. Humna keetiin haa guutaman, humna keetiin haa guutaman. Fooniif dhiigan hojiin keen hojjetamu, fooniin dhiigan mootummaan keen bal'atu. Reekaatuu Rashidii Bigaantos Laatooppa Tilamay. Fooniif dhiigan jijjiiramni mana kee keessatti hin dhufu. Fooniif dhiigan dhiibban amma yaa Waaqayyo gooftaa jireenya namaa irratti dhufuu hin danda'u. Amma hafuurri kee tokkoon tokko isaan haa buufatu. Haa buufatu yaa Waaqayyo gooftaa maccaa. Biyya lafaa gidiraan guutamee jiru, biyya lafaa hamminaan guutamee jiru keessatti yaa Waaqayyo gooftaa maccaa mo'icha akka argataniif, darbanii akka deemaniif, qabaa darbanii akka deemaniif, xaxaa darbanii akka deemaniif, ibiddi kee hafuura qulqulluu tokkoon tokkoon isaanii hojjetaatu. Kaan isaanii gadda keessa jiru, kaan isaanii dhiphina keessa jiru, ijoolleen kee kaan isaanii dhukkubsataa jiru, kaan isaanii jeeqamaa jiru, kaan isaanii raafamaa jiru, kaan isaanii riba dhabanii, nagaa dhabanii, boqonnaa dhabanii, eenyutu na qaqqaba, eenyutu na yaadata, eenyutu na ilaala jiranii yaa Waaqayyo gooftaa maccaa yaadda'aa jiru. Harki kee harka Waaqa jiraata amma tokkoon tokkoon isaanii irra haa buufatu, tokkoon tokkoon isaanii irratti haa buufatu. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa lafa namni gaaddisa ta'uuf hin jirretti, lafa namni wabii ta'uuf danda'u hin jirretti, lafa namni harka isaan qabuu danda'u hin jirretti, ati harka isaan qabe, ati gaaddisa isaaniif ta'e, ati wabii isaaniif ta'e, wabii amansiisaa hafuura qulqulluu amma isaan irra buufadhu, amma isaan irra buufadhu. Ijoolleen kee ba'aa baatanii sin tajaajilin, ijoolleen kee boo'aa sin tajaajilin, ijoolleen kee dhukkubsataa sin tajaajilin, ijoolleen kee dhiphataa sin tajaajilin, ijoolleen kee wallaalummaa sin tajaajilin. Amma hafuurri ija namaa banu, hafuurri sammuu namaa banu, hafuurri dhukkuba buqqisu, hafuurri dhibee nyaatu, hafuurri du'a nyaatu, hafuurri balaa dangisu, hafuurri kee hafuurri Waaqa jiraata irraa buufatan. Shaltarra shikappandoo sapree jelebelebe diyaasa, kireelemendarra shudibigaasa, cheltara labara laba diyaasa, roonama jaanama gala laba diigandoo seekree jelebelebelebe diyaa. Hafuura keen kadhadha yaa Waaqa. Hafuura kee kadhadha. Hafuura keetu beela nama baasa. Hafuura keetu dheebuu nama baasa. Hafuura keetu daara nama baasa. Seetrii diibii gaasa. Baay'een isaanii uffata faashinii, uffata mimmiidhagaa uffatanii kun qullaa jiru. Hafuurri kee garuu daara nama baasa yaa Waaqa. Qullaa nama dhoksa. Baay'een isaanii coomatoo muratanii beela qabu. Baay'een isaanii daadhii otoo dhuganuu dheebuu qabu. Hafuura keeti beela kan nama baasu. Hafuura keeti dheebuu kan nama baasu. Baay'een isaanii fira baay'ee keessa otoo jiran qophaa ta'anii jiru. Hafuura keeti fira kan namaa ta'u. Hafuura keeti lammii kan namaa ta'u. Yesuus eekoo amma obboloota koo irra buufadhu ka. Hafuurri kee irraa buufatu ka. Tokkoon tokkoon isaanii wajjin ta'e ka. Gadda isaanii keessaa baasi ka. Kaan isaanii dararfama keessa jiru. Waan qabatanii waan dhiisan wallaalanii garatti gola wallaalanii machaa'aa jiru. Yaa Waaqayyo keessa waraansa, haalaan waraansa, yoo wanta ilaalan ittiin gammadan, wanta dhagaa ittiin gammadan, maqaa gooftaatiin jeeqamaa jiru ati birtii isaan baasi ka. Herelebelebe diyaasa kiyaa maachaan torraa shiidii bigaasa loora laba laba diyaan toora laba diyaasa. Ayyaanni kee haa baay'atuuf ka yaa Waaqayyo. Tokkoon tokkoon isaanii ayyaanni kee, ayyaanni kan kee, ayyaanni waa baachuu ittiin danda'an, ayyaanni ittiin darbuu danda'an, ayyaanni ittiin socho'uu danda'an isaaniif haa baay'atu. Reekaa turraa shiidii bigaasa. Guutamaa humna hafuura qulqulluutiin, guutamaa humna hafuura qulqulluutiin, humna hafuura qulqulluu isa humna seexanaa nyaatuun, humna hafuura qulqulluu isa mandara seexanaa raasuun, humna hafuura qulqulluu isa hibboo hiikuun, humna hafuura qulqulluu isa waanjoo cabsuun, humna hafuura qulqulluu isa mootummaa Waaqayyoo namaan darbee bal'isuun, humna hafuura qulqulluu isa lubbuu oolchuun, humna hafuura qulqulluu isa lubbuu si ol keessaa baasuu danda'uun guutamaa, guutamaa. Arrabni keessa raajii dubbachuu haa jalqabu. Arrabni keessa raajii dubbachuu haa jalqabu. Ijji keessa mul'ata arguu haa jalqabu. Ijji keessa mul'ata arguu haa jalqabu. Gurri keessan dubbii waaqarraa dhaga'uu haa jalqabu. Gurri keessan icciitii waaqarraa sagalee hafuura qulqulluu dhaga'uu haa jalqabu. Paatee kaarraa shidii bigaasa milli keessan ulfinaa gara ulfinaatti haa darbu. Kan lissaanii dubbattanii hin beekne amma maqaa Yesuusiin lissaanii isiniif haa kennamu. Arrabni keessan haa hiikamu. Hiikame, hiikama arraba obboleettii nana. Hiikama arraba obboleessa kooti. Hiikama, hiikama raasaa tarraa shidii bigaasa leentarraa laba. Hafuura qulqulluutiin guutamtanii kan hin beekne. Hafuura qulqulluutiin guutamtanii kan hin beekne. Hafuura qulqulluutiin guutamtanii kan hin beekne. Lissaanii dubbattanii kan hin beekne. Lissaanii kennuu kan danda'u ana miti. Inni lissaanii kennuu danda'u hafuurri qulqulluu sirraa haa buufatu. Inni raajii dubbachiisuu danda'u hafuurri qulqulluu sirraa haa du'u. Inni wangeela nama lallabsiisu hafuurri qulqulluu sirraa haa bu'u. Inni gaggeessummaa ija qabu akka gaggeessu nama godhu hafuurri qulqulluu sirraa bu'u. Guutami maqaa Yesuusin, guutami maqaa Yesuusin, guutami maqaa Yesuusin, guutami maqaa Yesuusin, guutami maqaa Yesuusin. Inni sitti guute kan rakkinaa, inni sitti guute dhiphinni, inni sitti guute jeequmsi, inni sitti guute raafamsi, inni sitti guute dhukkubni maqaa Yesuusin buqqa'ee, maqaa sun dhangala'ee hafuurri qulqulluu sitti haa guutu, nagaan sitti haa guutu, gammachuun sitti haa guutu, eebbi sitti haa guutu. Raasaa kaachuula, jeekementosia, ruudalabagahatuusa, deelemenemediyaasa, kilaabooniya, hoolota Waaqayyoo qixaan akka eegdu, hoolota Waaqayyoo qixaan akka bobbaaftu, dubbii Waaqayyoo qixaan akka barsiiftuuf humni si gargaaru, humni Waaqayyoo sirraa dhufu, dibbanni Waaqayyoo sirraa dhufu, hafuurri ogummaa sirraa dhufu, hafuurri ogummaa sirraa dhufu, hafuurri hubannaa sirraa dhufu. Shaakatuuriyaa leesteekree jeekaamaan turra diila baqanxoosa, lafa kuftee kan si kaasu, mandara kan sitti jijjiirrisu, lafa kan sitti jijjiirrisu, humni waaqarraa, humni waaqarraa maqaan sirraa dhufu, lafa gaddaatti gammachuutti akka jiraatu, lafa boo'ichaatti akka kolfitu, lafa dhabuutti irraa haftu akka taatu, humni si gargaaru, humni Waaqayyoo gooftaa macaa sirraa dhufu, duwwummaa kan si dagachiisu, dhiphina kan si dagachiisu, gadda kan si dagachiisu, gammachuu, kolfa, ilillee, faarfannaa, galataan akka guutamtu humni si gargaaru, humni Waaqayyoo sirraa dhufu. Bayi amma haala keessa jirtu, dhiphina kee keessaa bayi, ilaa harka koo sitti kenna, hafuura qulqulluutiin dhufee gara kan kee, harki Waaqayyoo haala amma keessa jirtu keessa butee si haa baasu, butee si haa baasu, butee si haa baasu, butee si haa baasu. As ilaaltee, achi ilaaltee, ol ilaaltee, gad ilaaltee, nama si dubbatu, nama si dhaabbatu, nama si falmatu dhabdee eessa jirta Waaqayyoo kan jirti, meerre Waaqayyoo kan jirti, kanarra nan gargaarre yoom na gargaarte, kanarra naaf hin dubbanne yoom naaf dubbatte, kanarra naaf hin hojjenne yoom naaf hojjetta kan jettu amma harki Waaqayyoo si qabate. Amma irree Waaqayyoo si dhufeera, amma hafuurri qulqulluu si dhufeera, amma waaqni abbaa si dhufeera, amma waaqni ilmaa si dhufeera, amma waaqni hafuurri qulqulluu si dhufeera. Bayi rakkina kee keessa, bayi maqaa sun dhiphina kee keessa, dirree bal'aatti, dirree ulfinaatti bayi, kotota keessa, dhiphina keessa, cubbuu keessa, hammina keessa, jallina keessa, gara dirree Waaqayyoo isa ulfinaatti, gara tabba Waaqayyoo isa ulfinaatti bayi. Reekaa taarraa shuudii bigaassa, jaalantooriyaa laboodiyaa, seekee poodoroo joono lobodiyaassa, jaalappuuna mama bababadiyaa, raandoorraa bagaanto, seekree jeekeelee monda, jula labadana mantuuriyaa, seentraa laboodiyaa. Hafuurri Waaqayyoo socho'aa jira, irree Waaqayyoo socho'aa jira. Dammaqaa, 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 hafuura qulqulluu wajjin dubbadhaa, hafuura Waaqayyoo wajjin walii galaa. Dammaqaa, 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 please dammaqaa, dammaqaa, dammaqaa. Waaqayyoo mandara seexanaa raasaa jira. Waaqayyo hidhaa sinirraa hiikaa jira, sirraa hiikkataa jira, sirraa hiikkataa jira, sirraa hiikkataa jira. Hidhaan hamminaa, hidhaan abbaa ormaa, xaxaan abbaa ormaa sirraa hiikkataa jira. Hafuurri qulqulluu, hafuurri qulqulluu humnaan ba'eera, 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 hojiirra jira. Kan gubachuu qabu gubaa jira. Jireenya kan keerraa galabaa, jireenya kan keerraa wanta hin taane gubaa jira, harcaasaa jira, haara'aa jirta. Guutama hafuura Waaqayyootiin. Namoonni Waaqayyoo, namoonni baay'een hafuura qulqulluutiin tuqamaa jiru. Ilaa argaan jira, ilaa argaan jira. Yeroo kadhata kana dhaggeeffatanii, yeroo amiin jeetti, ilaa humni guddaan namoota irra dhufa. Ilaa humni guddaan namoota irra dhufa. Namoonni raajii dubbachuu jalqaban jiru. Namoonni qooqa haaraa dubbachuu jalqaban jiru. Shaakaapoora, sammuun namootaa ni banama. Hidhaan namootaa hin hiikkata. Waanjoon namootaa hin caba. Keekaatuuriyaa labastaara labadiyaasa. Hafuurri Waaqayyoo akkasumaan jira. Waanan godhuun qabaafan si kadhachiisaa jira. Waanan godhufan qabaafan arraba keerra bule. Teekaatuu sakiidha. Warra kadhata kana dhaggeeffatan irratti raajiin hojjedhanaan jedha Waaqayyo. Ijoollee kan koo hidhaa keessaan baasa. Ijoolleen koo baay'een bu'aa jiru. Ijoolleen koo baay'een gaddaa jiru. Ija ijoollee koo irratti imimmaan hin argaa. Isaan yaadachuun barbaada. Isaan haaressuun barbaada. Haala rakkisaa keessaa butee isaan baasuun barbaada. Gaachana ta'uuf hin barbaada. Gaaddisa ta'uuf hin barbaada. Jireenya dinqisiisaa isaan jalqabsiisuun barbaada. Jedhi naan jedha Waaqayyo. Dubbadhu naan jedha Waaqayyo. Labsi naan jedha Waaqayyo. Karooran qaba naan jedha. Warra fuula kootti bu'aa jirantu jira naan jedha Waaqayyo. Warra karaan harkaa badeetu jira naan jedha Waaqayyo. Warra jireenyi itti hadhaa'etu baay'eetu jira naan jedha Waaqayyo. Warra dheebotaa jirantu jira naan jedha. Hojii koo hojjechuudhaaf dheebuu kan qaban, karaan kan itti cufe, hojii koo hojjechuudhaaf dheebuu kan qaban, ijji isaanii kan hin banamne, hojii koo hojjechuuf dheebuu kan qaban, akkamitti akka dubbatan kan wallaalan, seentirii kilaan raashiidii bikaasa dubbii koo ibsu, wangeela koo labsuu kan barbaadan, garuu maal jedhanii akka dubbataniif akka labsan kan wallaalan. Waaqayyo na dibi, Waaqayyo na ilaali, Waaqayyo na mul'adhu, Waaqayyo na yaadadhu warreen jedhantu jira. Jedhinaan jedha Waaqayyo, jedhinaan jedha Waaqayyo. Kunoo siin jedheera, dibami maqaa Yesuusin, dibami maqaa Yesuusin, hiikami maqaa Yesuusin, eebbifami maqaa Yesuusin. Bayi rakkina kee keessa kaatuur dashii kappooya. Sitrili bigana mandosia ralo shandora labadiana massa jili bigana mandiasa. Wangeela koo wangeela jireenyaa baatanii jireenya du'aa kan jirantu jiranaan jedha Waaqa. Jireenya du'aa kan jirantu jiranaan jedha Waaqa. Har'a jireenya isaanii du'ee jiraachisuu nan barbaada. Seenaa isaanii du'ee haaressuu nan barbaada. Baay'een isaanii naan jedha Waaqayyo. Laatorraa daana manto sikrili bigaasa maqaadha fuula koo deddee'u malee keessi isaanii dhumeera naan jedha Waaqayyo. Helegaanturii dibigalala abdiin isaanii dhumeera naan jedha Waaqayyo. Jilbi isaanii dhumeera naan jedha Waaqayyo. Ilaafurri Waaqayyo ija koo banee waan tokko natti agarsiisa. Muka bososaa jiguudhaaf ka'e natti agarsiisa Waaqayyo. Ilaa muka kanatti harki tokko qofti yoo hixattee itti buute waan kuufsitti hin fakkaatu naan jedha Waaqayyo. Eeyyee keessi isaa dhumeera. Qomni tokkoyyuu waan jigsu natti fakkaatan jedhaan hafuura qulqulluutiin. Raandaa siikirii bidibigaansa sirriidha naan jedha Waaqayyo. Akkasitti jireenyi ijoollee koo baay'een nyaatameera naan jedha Waaqayyo. Laasaa kiippooya kufuudhaaf guyyaa kan eeggatan, jilbi isaanii miilli isaanii kan wal mare, abdii kan kutatan, tokko bira gaafa darban tokkotti dhufa, tokko bira gaafa ce'an tokkotti dhufa, rakkinni bifatti geeddaratee laassee kappooyoo doroshii dibigaasa jireenya isaanii kan nyaate, jilbi isaanii kan dhume, amantiin isaanii kan dhume, abdiin isaanii kan dhumetu fuula koo dhadhaabbataa jiru. Naganuu hin barbaanneef hootaarraa daja fuula koorraa deebi'uu hin barbaanne fuula koo deddeebu garuu jiran baay'een isaanii har'a garuu nan jiraachisa naan jedha Waaqayyo. Humna isaan dhaabuun isaaniif kenna naan jedha Waaqayyo. Jilban itti godha naan jedha Waaqayyo. Abdiin itti godha naan jedha Waaqayyo. Kiraandaasuu kiriikilipooniyaa jeentaala baay'ee nan gadde naan jedha Waaqayyo. Waa'ee ijoollee koo bu'aa fuuldura koo deddeebi'anii, waa'ee ijoollee koo gungumaa fuuldura koo deddeebi'anii nan arge, garaan koon gadde, teessoo koorraan gadi ba'e nan ilaale naan jedha Waaqayyo gooftaan macca. Yoo ati na ilaalte malee namni nama na ilaalu hin qabu. Yoo ati na dubbatte malee nama na dubbatu hin qabu. Yoo ati na falmite malee nama falmu hin qabu. Hunduu bitaanatti galeera. Hunduu dugdanatti galcheera. Warra jedhantu jira naan jedha Waaqayyo. Tiriikaantoosii piriilip madaa baataa fuula koo kan deddeebi'an, aadaa fuula koo kan deddeebi'antu jira naan jedha Waaqayyo gooftaan macca. Heekilaantoosa piriilip qasa hafuurri qulqulluu akkas naan jedha. Ijoolleen koo madaa baatanii, ijoolleen koo gaddaa, ijoolleen koo aadaa fuula koo yeroo deddeebi'an nan gammadaare naan jedha Waaqayyo gooftaan macca. Heekilaandaa sidibii gaasa kanaaf naan jedha Waaqayyo gooftaan macca. Jireenya ijoollee koo haaressuu murteessira naan jedha Waaqayyo. Wanjoo ijoollee koo irraa cabsuudhaaf murteessira naan jedha Waaqayyo. Heekilaandoo sipriilibii gaasa baay'een isaanii deemuu barbaadu naan jedha Waaqayyo. Garuu tabbatu dura isaanii jira. Tabba kana eenyutu naa dhiiba? Tabba kana akkamittiin darba? Yoon oliin itti ba'a jedhe humna hin qabu. Yoon irraan goran jedhe karaan itti goru hin qabu. Karaan biraan jiru jecha tabba fuulduratti ilaala. Yaadda'aa kan imimmaan isaanii dhangalaasantu jira naan jedha Waaqayyo. Heekilaandaa siikiriilibii gaandoos hireen jaladuus piricha kiiniya sakoona teladii sappoona na hubadhaa ijoollaan hin maraanne halkaniidha kan isin kadhadhu. Hollaan jira, namni dhaga'u jira, namni jeeqamu jira, garuu an amma waa'ee isaanii dhimma hin qabu. Amma jandaa Waaqayyoon raawwataa jira. Heliidista kuuphaa jaldara labadiyaa sakiyaa amma waa'ee hollaa kootii isa gufatu, waa'ee maatii isaan rafanii natti mul'ataan jiru. Hatoosa kira doosa Waaqayyootu waaqarraa dubbataa jira, akkamittiin callisa? Heelotista kira doolaqa Waaqayyootu waaqarraa ka'an immoo akkamittiin ciisa? Heelotis karampooriyaa lajiista piriikaandusi biriilibiikaanto Heeletisa piraajjaana kuldahii mustaretiyaasa yoo jiraatte boruu si barsiisuu hin danda'a. Har'a garuu jireenyi kee bu'eera. Har'a oo jilbi kee bu'eera. Har'a oo mogoleen kee bu'eera. Har'a oo mucucaataa jirta. Helda siikirii diibii gaasaan dora labadiyaasa. Otoo madaa qabduu si barsiisee eessan hin sigaa. Heetiruu ladista otoo haadduu sitti dubbannaan akkamitti gurri kee na dhaga'a. Heelodista kiraan dora labajaasa kiyaa waaqni kee kana argame. Ani kan hin argine, ani kan hin beeku. Hulda ikamar dashuka purda jilda siikan porda illa duusantiya. Keloonda si piroojakiina baay'ee maqaa Yesuusin qabaan sin danda'e xaxaan jireenya kee irra jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin hacira. Heelodussan dora labadiyaa sappooya kilembeen turdayi nama katuusa sammuu namoota baay'ee mataa namoota baay'ee akka sabbataa akka hidhaa akka shaashii maramee xaxamee jiruun arga. Otoo ijji koo ilaalu battala tokkotti xaxaan sun hidhaan sun ciramee yeroo lafa namuun arga. Waaqayyo akkas naan jedhe xaxaa abbaa ormaa naan jedha Waaqayyo. Hidhaa abbaa ormaa sammuu ijoollee kootitti xaxamee halosta kiiraa diyaa sakiyaa kaan isaanii cinqamaaf kaan isaanii. isaanii dhiphisaaf, kaan isaanii jeequmsaaf, kaan isaanii maraannadhaaf kaadhimmatee jiru. Hamma ibidda koo ibidda hafuura qulqulluutiin irraa kukkuteera naan jedha gooftaan. Halustakiisha ashoo abbaa koo ashoo hafuura qulqulluu heelotisa kipoore alabatuusiya jaanta kiila doona masta kiira diila booda jeentarra laba gaasa cicciruu jalqabeera naan jedha Waaqayyo. Galgala kana naan jedha Waaqayyo. Sa'aatii kana naan jedha Waaqayyo. Jireenya ijoollee kootii birmaduun baasa. Dhala koon birmaduu baasa. Dhala kootiif hin dubbadha. Dhala kootiif hin falmadha. Dhala kootiif hin hojjedha. Hekeenta kiila kuusa piira joona mayya. Ijoollee koo akka ijoollee abbaa hin qabneen taatu naan jedha Waaqayyo gooftaan macca. Tola sikiriili bigaasa. Baay'een isaanii itti kolfuudhaaf eegaa jira naan jedha Waaqayyo. Miirri waan ishii jechuudhaaf qophaa'ee jira naan jedha Waaqayyo. Kunoo waan ishii akkana ishii godhe jedhee itti kolfuudhaaf diinni qophaa'ee jira naan jedha Waaqayyo. Kunoo ani waan ijoollee kootii kunooti naan jedha Waaqayyo. Para lamatu takka hadusa. Kunoo waan ijoollee kootii ani mul'adheera naan jedha Waaqayyo. Falmuun jalqaba naan jedha Waaqayyo. Tokko jedhee naan jedha Waaqayyo. Lama jedhee naan jedha Waaqayyo. Nan falma naan jedha Waaqayyo. Nan dubbadha naan jedha Waaqayyo. Helojisaka mandara gaddaatti gammachuu jiraachisuun jalqaba. Mandara boochaatti ijoollee koo kolfisiisuun jalqaba. Hedusa prala booya. Baay'ee isaaniitiif lafatu jijjiirama. Baay'een isaanii iddoodhuma jiranitti rakkina isaanii keessatti jijjiiramuun jalqabu naan jedha Waaqayyo. Raantaa kilaasopaaya shatura lababa hadiyya delekeen torriika pampaaya reendosa bareechina dhagaa obboleessa koo bareechina dhagaa obboleessa koo eeboo raajii dubbachuu hin qabu. Laasakiyaa waggaa 15 16 ol dubbadheera. Tiriikaaloos piriijakaanes amma yeroo lapheen kan koo gara barsiisutti harkiseedha. Garuu Waaqayyo ammaa akkasitti dubbata. Ka'i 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 Waaqayyo guyyaa siif deera. Guutame humna Waaqayyooti. Humna hafuura qulqulluuti. Dibata Waaqayyootiin guutame. Ilaa amma dinqiif ta'amni tajaajilu jalqabe. Arrabni kee haa dibamu. Arrabni kee haa tuqamu. Humna Waaqayyoo fudhadhu. Humna hafuura qulqulluu fudhadhu. Hafuura koo miti. Hafuura namaa miti. Hafuura Waaqayyoo Waaqa jiraata. Dalakeentasi piriligaantosa pirichaalola bahadisa pooya dilipigaantosa pire the living God Spirit the Holy Spirit Holy Ghost kilaaso para jula bura laba jaasakiya hafuura Waaqa jiraata. Hafuura qulqulluu fudhadhu. Humna Waaqayyoo fudhadhu. Isatu laga si ceesisa. Isatu lafa kuftee si kaasa. Isatu jireenya kee haaressa. Isatu nama si godha. Isatu dhuka sitti godha. Kai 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 sagalee isaan dubbatee ilaa guyyaan haaraa si dhufeera. Barri haaraan si dhufeera. Jireenya haaraa jalqabe. Jalqabe Waaqayyoo wajjin. Dubbadhu Waaqayyoo wajjin. Arraba kee hiiki. Dubbadhu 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 dubbadhu. Lisaanii dubbattuun karaa ceeta. Laga ceeta. Lisaanii dubbattuun iddoo kuftee kaata. Saan arraba kee lisaanii keetti gadhiisi. Kan lisaanii qabdu. Kan lisaanii qabdu lisaanii keetti gadhiisi. Diina kee irratti geerari. Rakkina irratti geerari. Dhiphina irratti geerari. Ari'atamuu irratti geerari. Hiyyummaa irratti geerari. Geerari Waaqayyootu sii kenne afaan kana. Geerari Waaqayyootu sii kenne qooda qooqa kana. Kan qooqa kana dubbachuu hin dandeenye. Afaan haaraa dubbachuu hin dandeenye. Hamma humna Waaqayyoo isinitti qabsiiseera. Ibidda hafuura qulqulluu isinitti qabsiiseera. Arrabni keessan ibiddaan haa tuqamu. Arrabni keessan ibiddaan haa tuqamu. Akka arraba Ermiyaas arrabni keessan ibiddaan haa tuqamu. Akka arraba Isaayyaas arrabni keessan ibiddaan haa tuqamu. Akka arraba Musee arrabni keessan ibiddaan haa tuqamu. Gingummaan isinirraa haa ka'u. Taaltaakuu kakuurra shikili bigaati asakoona. Raandoorraa chikamoonta labandoosiya. Jeldaani kiloos takrachuu kapuuniya. Abbaa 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 abbaa. Hamma ulfinni kee haa mul'atu. Hamma irreen kee haa mul'atu. Hamma humni kee haa mul'atu. Hamma waanjoon cabuu haa jalqabu. Hamma hidhaan hiikkachuu haa jalqabu. Hamma seenaan dhaloota ijoollee keetii haara'uu haa jalqabu. Ilaa sa'aatii kana keessa wanti dinqiin haa ta'u. Sa'aatii kana warreen sagalee kana dhagaan humna keetiin haa tuqaman. Warreen sagalee kana dhagaan hidhaan isaanii haa hiikkatu. Warreen sagalee kana dhagaan iddoo kufanii haa ka'an. Waaqayyo akkas naan jedha. Galgala kana naan jedha Waaqayyo. Tiraadoola ulfina kootiif jedhee naan jedha Waaqayyo. Maqaa kootiif jedhee naan jedha Waaqayyo. Ijoollee kootiif falmachuu jalqabeera naan jedha Waaqayyo. Ijoollee kootiif dubbachuu jalqabeera naan jedha Waaqayyo. Teeldaasakiyaa baay'een isaanii naan jedha Waaqayyo. Sa'aatii kanaa kaasanii jireenya isaa irratti waan argan qabu. Shaloora laba laba diyaasa. Paandoo Jaakamantuu sibrili biqaasa. Nan ka'e naan jedha Waaqayyo. Nan ka'e naan jedha Waaqayyo. Mandara diinaa raasuun jalqaba naan jedha Waaqayyo. Mandara diinaa raasuun jalqaba naan jedha. Addatti jiraachisuun jalqaba naan jedha Waaqayyo. Ijoollee kootiif dubbachuun jalqaba naan jedha Waaqayyo. Ijoollee kootiif falmachuun jalqaba naan jedha. Istriiklandoo seeprijii kilaapoorraa shidii biqaasa. Loora laba baba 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 diyaasa. Jelebere lebe dikantorro loboriyaana mandoosi'a. Keera lebe jelebe lebe diyaasa. Abbaa galanni siif haa ta'u. Abbaa koo galanni siif haa ta'u. Kabajami Yesuus eebbifadhu. Ulfaadhu. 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 Ulfaadhu Yesuus. Ulfaadhu abbaa koo. Ulfaadhu. Ulfaadhu Yesuus. Ulfaadhu abbaa koo. Ulfaadhu Yesuus. Ulfaadhu Yesuus. Ulfaadhu abbaa koo. Ishee. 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 Ishee hafuura qulqulluu. Ishee abbaa koo. Ishee waaqa abbaa. Uffay. Uffay garaan kee qabbanaa'u Yesuus. Uffay. Fayyisaa koo. Hirkoo koo. Uffay. Abbaa koo. Abbaa. Abbaa. Abbaa kee. Abbaa kee. Yesuus koo. Yesuus. Daddy. Abbaa koo. Uffee. Galatoon. Kabajamii Yesuus. Ol jedha abbaa koo ulfaadhu. Maqaan kee eebbifamu. Waan nu yaadatteef galatoon. Ijoollee kee waan yaadatteef, ijoollee kee waan mil'atteef galatoon. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen.